PP'n maaliif diaspora shallelti? Faayidaa miidiyaa beeyti. Miidiyaa wayyaanee miidiyaa leencii Jawaar jaamu kun akka godhe beeyti. Sigale? Tanaafi gartee miskiina kaan uleedhaan warra biyya jiru uleen hidhaan ajjeesuunu gaqqabnaa gartee diaspora mirga qabu ka interneetii firii qabu kanaa duulanuu rakkaasa jetteeti Awurooppaa fi Ameerikaa fi karaa hunda gartee namni ergamee jira jechuudha. Awwaan keessootiin si himu jira malee miidiyaa irraa akkanumatti haasawutti hin jiru. Amma dura yoo yaadatta ta'e ibsa communication magaalaa Shaggar jala dhayxee ilaaluu dandeessa waan inni amma haasawwan. Diasporaadhaaf dachii qopheessinee jirra hoottaa jedhanii diaspora ibsa baasanii. Wallaahi billaahi dachiin isinii kennan hin jirtu. Nagayuma kabajallee dhabdan. Nama isin dhageeffatullee dhabuuf teessan. Oromoon amma isinirra barachaa jira. Namni hundi gartee hay maaltu deemaa jira jeeti gartee ija shakkiitiin isin laalaa jira. Sigale? Saniifu booda isinumaatu gartee lafatti hafa malee waa takka. Wanni isin qabsoo Oromoo gootan dhugaan isiniif duuba deebisuu dandeessan. Hayyoonni isin wanta godhuu dandeessan hin jiru jechuudha. Amma maalirratti xiyyeeffachuu yaan ajandaa isaaniitiin isin hima. Jawaar Mohaammed busheessu qabsoo Oromoo xiqqeessu nuti qabsaa'oota akkana turre maarre turre miitirkishoo turre jedhanii gartee profaayilii qaban kana isiniif fidanii hay kana baluu kana je kana ummata keessa burjaajii naquuf deemanii jechuudha. Ifi eeggannoo godha. Ifi eeggannoo godha. Amma xiyyeeffannoon isaanii guddoon Jawaar Mohaammed. PP'n bara uggii jaartii gootullee bar Jawaar jechaa jaartii gootii jedhanii bar maraattee mataan gadhiisee dursa namuma akkanaatu qabaachuun gaariidha jechuudha. Even PP fillee gaarii jechuudha Jawaar jiraachuu. Maaliif jiboota kana hoggii qotii hoggii camaddu bar dullaan ooftaa bar Jawaar dullaa bar sigale. Ifiifuu isaanuma kanaa sirreessee oofaa bar. Ummanni keenya bar Jawaar jabeeffachuun nama PP'n sodaattu qabaachuun nama paartiin biyya bulchitu sodaattu qabaachuun barsiif qabeenya yaa saba ko. Sigale. Barsiif qabeenya. Osoo beeytee bar nuti Jawaar filannaa nuti OPDO nuti Khaafaa'oo filannaa nuti ABO filanna mal jettanii bar kanaan sodaachiftanii ifiifuu PP cinaa nama hiriirfachuu qabdan malee. Way nuti kanan taan way maareen akkanan taan warra gartee bitamee sitti ololu kana dhugaa seetee qabsoo teetirraa if duuban deebi. Gaafiin sii qaba. Warroottan amma gartee mufattootaa fi warroottan gartee faarsee bulaa haaree kana. Mee Jawaar Mohaammed Amaara nuuf fiduu deema. Jawaar Mohaammed qabsoo Oromooti ilma Oromoo 4 kiiloo baaseeti maarree godhuu deema. Mee Oromoon namicha 4 kiiloo jiru kanarraa mee maal argatte? Mee gaafiin an sii qabu Jawaar Mohaammed abdiillee hidhaa baase. Abdiillee Oromoo mileenaan buqqise. Oromoo hiyyoomse. Oromoo gudeechise. Oromoo ajjeesisiise. Baale keessatti Harargee keessatti Oromoonni daangarra jiru. Sigale. Yaa Rabbi maana uumte. Yaa Rabbi maa Oromoo gootee na uumte je. Abbootii qabeenyaa tan inni jijjiga keessatti gartee qabeenya isaan horatan hunda zeerotti harkaa deebise. Nama gartee harka dhawee manni abdiillee ijaarame Finfinnee keessa beeta mangistii bira jibbitaa jechuudha. Mana mootummaa kan inni majaaru jiru kana sheeyxaanni ijaaru jiru kana bira jibbitaa jechuudha. Abdiilleen san gubbaan Riippaabilikaan gaardiin eegamu jira. Jawaar Mohaammed kana hunda ramadee mi abdiilleef. Nama Oromoo akkasitti qeessisaniif Jawaar Mohaammed ramadee. Itti aansuudhaan Jawaar Mohaammed pirezidaantii Shimallis asii akka fannoon jaaramtu. Akka fannoon hidhattu. Akka fannoon jabaattu. Sigale? Miliyoona meeqa fuudhee Oromoorraa akkana guuree Oromoo kaan re'ee gurgursiisee, korma gurgursiisee, gaala gurgursiisee, kana hunda hin qabne dachii gurgursiisee, asii maallaqa Oromoo walii qabee naannoo Amaaraa ka geessee fannoo hidhachiise Jawaar Mohaammed.
fannoo qabeetiin hanga jijjigan lolchiifadhaa. Fannoon gootaa goonni ka fannoon jiru je'ee gartee ka fannoon dhaadate Jawaar Mahaammadi. Jawaar Mahammad bar fannooni citizen biyya saniiti waltaanee gaafii qabanii gaafii naannoo isaanii qaban naannoo isaaniitti haadeeffatanii jechaa jira bar. Malee hanga jijjigatti lolchiifadha jechaan jiru bar. Kana ka godhe Jawaar Mahaammadi meenaa. Ka Isaayyaas ati jettu yaamee Tigree citizen biyyaa ficcisiise. Waraanni Tigree zaanjaadhaan gartee dhalaa Tigraay tana gudeechise. Jawaar Mahaammadi kayoo Kilaash boojiyattan maxarayyaas boojiyattan sigale qabeenya hunda kan boojiyattan takkan deebisinaa hunda sii qabadhaa je'ee labsii baase. Kilaash gurraacha Turkirraa akka galeen kafannoo hidhachiise. Jawaar Mahaammadi kan itti aanaan isaa gabbahee Amaarri bakka jirutti hidhachuu qaba. Amaarri Oromiyaa keessa jiru guutuun hidhachuu qaba. Beenishaangul keessa jiru hidhachuu qaba. Amaara qawwee hidhachiisuu qabna. Amaarri qawwee qabaachuu qaba jee dhaadatee fannoo Wallagga keessa leenjisee, Darraa keessa leenjisee, sigale Arsii keessa leenjisee, Saatanaa Dirree Dhawaa keessa leenjisee, Harar keessa leenjisee, Jawaar Mahaammadi akka leenjise. Jawaar Mahaammadi baay'ata baasee fi leenjise. Jawaar Shaabiyaan nu gurgurachiisuu deema. Kagartee hamartii sigale hamartii qubeellaa Isaayyaas yaameetti kaayyate. Ka godaa fi laafinaa fi jabina Oromoon qabdu hunda goda hunda keessa oofee biyya kabajamtuu Abbaa Jifar Jimma hunda geessee buna keenya obaasee sigale halkanii guyyaa ka'ee gubbaa dhaabbate akka sheeyxaana nabi harkatti mana keessa kana Isaayyaas dura godhachuu ture sigale. Jawaar Mahaammadi meenaa himaa warra gartee Jawaariitu Isaayyaas afeeree TPLF afeeree fide ijuu. Haya Geetaachoo Raddaa kadheen gadda qeeyiroodhaan sheeyxaanota ummata gaxaantaa ummata bututtuu je'ee Oromoo arrabse. Ka beeta mangisti galfate Jawaar Mahaammadi. Meenaa himaa gaas. Fannoon akka hidhattee sombo godhattee onnee horattee Oromoo dhooytu namni godhe eenyu? Jawaari. Itti aanaan fannoo gorsaan fannoo Daani'el Kibirate isi jira. 4 kiiloo ati irraa nama eeydutana jira bar. Bar fannoon hanga arra hidhatte. Amaarri hanga mootummaa sheeyxaanticha kana keessa hidhate. Takka bara Minilik hidhateen beekuu bar. Beeytaa akkasii. Bara Minilik zoodituun jaansuun intala Oromooti bar. Bara amma qaxaqaallichi kun halkanii guyyaa gangalchuu jiru. Intala barfa obboleetti zammana kaaseeti bar. Intala adeera zammana kaasee Zinnaash Taayyaachoo intala adeera zammana kaasee ta'uu beeytaati. Sigale? Nuti gaa waa halle nyaatan malee waa halle dubbatanii malee suuraa zammana kaasee fi Zinnaash akkatti harka walirra kaayyatanii footoo ka'aniin qabaa baran. Sigale? Ilmaan adeeraniiti bar. Halkanii guyyaa hoggii gartee sheeyxaanticha kun afaan banee rafu bar isiin galgala gaddeemtee haay issu ta'u no naate khurrafaa jira jette isaa joo kana sigale. Khurrafaa jira dhiisii sigale. Jettee zammana kaaseef ibsa kenniti. Even ka paarlamaan itti gaafatamaan Oromoodha. Warri paarlamaa san keessa qulqulleessu Oromoodha. Beeta mangistii tana keessa kan jiru. Importii fi outportii ajajaan eenyu Oromoodha. Humnatti kaa eenyu Oromoodha. Sigale? Jeneraalonni kun akka jirutti Biraanuu Juulaa tokkichaa ichi gubbaa taa'u kan rabbitti fedhe kana malee jalli kun maali?
kun jaartiin Amaara kun ifiifuu Amaara. Mee Oromoo tamir ati beeta mangistii Oromoo tamirraa nama eeyideeti Jawaar arrabsita. Rabbi sodaadhu yaa mufattoota faarsee buraa haara. Mee if gaafadhu gattaa'i mee wahuma awwaaniin keessa beekurraa hin si himu jira. Sigale. Mee dursa hoogganuma sigalee jumruukarraa eegalee lakkaa'imee hooggantootuma ichi keessa jiru. Amaara ati arrabsitu kan Amaara ati 4 kiiloo irraa eeydu kan eeyisa akka jiran. Sigale. Maal akka ajaju jiran biyya san eenyu akka sossoosu jiru. Sigale. Biyya san eenyu akka hoogganu jiru gaafadhu. Mee wabomoo fannootu irra hidhannoo arkata irra raashin arkataa mee qoradhume. Makkalaakiyaan fuudhee baay'ata fannoo baasaan jiru. Sigale. Baay'ata fannoo baasaan jiru. Kana hunda ka godhe Jawaar Mohaammed himeenaa. Ka Oromoon akka gudeedamtu. Akka buqqaatu. Karrayyuun akka gartee loon isii buqqa'u abbaa gadaa akka rashanamu. Karrayyuun amma guutuun naannoo Amaaraa jala galtee jirtu. Kana ka godhe Jawaar Mohaammed himeenaa. Ka Wallagga fuudhee irra guddaa fannoo harka galchee Amaara hidhachiisee Oromoo ficcisiisu jiru Jawaar Mohaammed. Darra Shawaa keessa sigale shanorraa eegali aanaan 10 Amaara jala jira. Kana ka godhe Jawaar Mohaammed. Mee 4 kiiloo nati irraa eeydu tun 4 kiiloo nati Jawaarii 4 kiiloo gurguru ajee jettee eeydu tun tami. Obboleeyyan kiyya isinilleen warri qabsoo Oromoo deeggartan dhugaa teessan ol bahaa sigale ol bahaa dhugaa teessanii maa gogo dhugaa himuun maa isinitti ulfaatti sigale. Mee maal nama wajji waltaane biyya bulchinaan badii. Hay yokkasuma uta'e Abiyyi Amaaraa wajji walta'e Tigree wajji walta'e Walaayitaa Beenishaangulii wajji walta'e biyya bulchaan jiru. Jawaar Mohaammed fi Marroon faa waltaane biyya bulchina yoo jedhan maal rakkoo qabu. Sigale maal rakkoo qabu. Isaaf halaal ta'e Oromoo Jawaar Mohaammed faa maaltu haram godhe. Sigale maarre biyya deebisuu deema mitirkishoo biyya deebisuu deema. Hay kakaasee weenyu wayyaanee deebisuuf deemaa jette kana kakaase Oromoo afaan tokko dubbisee keessaa fi alaan xiqqaa guddaa miidiyaa itti jaaree sigale miidiyaa itti jaaree ka Oromoo afaan tokko dubbise Abiy Ahmed Shimallisi meenaa hime Jawaar ati arra arrabsitu kana bar Jawaar ati arra xiqqeessuuf yaaddu kana bar sigale fannoo ati arra fannoo jettu rabbi si haa fannisu